Dhiisnaa nuti girrigirrii nu godhuu dhaqqabdaa? Hai. Maal jaa? Girrigirrii nu godhuu dhaqqabdaa? Girrigirrii isin godhu jetta? Poolisii jira. Oboo biyya Hai. poolisiin hin jirtu. Itoophiyaa seete biyyi ta'e dhuftee girrigirrii gootuuf. Amma suutii kanatti girgirri yoo godhan namni martuu ni qabama, namni qaamaa hin qabu. Girrigirrii maal goota? Jaartii namaati. Singilii jaaladhu, ati maali jaartii namaa ka jaalattuuf? Laa wallaahi rakkoodha, maatiin ni ulfaata. Dhiisuu Haa jennu, ati Oromoo eessaati? Maa guyyaa duraa sitti himne? Ani yaadadhu kana nama hedduun asirra miidiyaa kanaa hojjaasa yaada maal godhaa yaadadha yaa waan ati naan jette inshaallah. Hay sammuun tiyyitu waa meeqa qabadha. Namni biyya kiyya hin beeku beekta, anis takka miidiyaa kanarratti an biyyi kiyya akkana akkanaati jedhee akka ijoollee biyya arabaa kana hin hafee hin beeku. Hin fedhuus. Dhaggeeffadhu, Oromoo afaan biyya Oromoo. ofii himachuun bar na dhagee, biyya ofii himachuun gandummaan jedhamu bar. Sigalee gandummaa jechuun hiyyaatu caalaadha malee biyya ofii an amma biyyi tiyya warra cirooti. Abbaan fedhe yoo na gaafate illee an biyya tiyya hin himuun jiru. Biyya tiyya namni hundi akka beekuun fedhaa, akka dhufee ilaaluun barbaada. Anis Oromoon wal barachuu qabdi miree gandummaa ka jedhamu barsanii miti ayaa. Laa, gandummaa miti, namni Guys, viidiyoo kiyya dhaqaa repost naa godhaa ba'aa Allah. Namni 1700 viidiyoo kiyya dhaqaa repost naa godhaa. Dhaga'i. Okay. Ati Harargeedha, ijoolleen Harargeeti? Laa, Harargeen eessummani malee achi miti. Harargeen eessummani malee warra Arsiidha haa, Arsiidha, ati Arsiidha mi, ijoollee Arsiiti? Arsii. Arsii Baale. Ay, ati warra Baaleeti moo? Ee badee. Warra Baaleeti. Gaafa durallee Duuba ati warra Baalee taatee mucaanis bar jaartiin isaa bar warra jaarsiisii warra Baaleeti bar. Maal rakkoo qabaree? Jaartii namaa jaalachuun. Soddaa bar bitiyyoon siif. Ati soddaadha malee isiidhaaf. Ati Oo, isiidhaaf maaliif soddaadha beekaa? bar. Dhugaa rabbi ani. Ahaa. Ahaa. Yaadni kee naa galee jira. Yoo obboleessi du'e obboleessaa fuudhaa sanii. Akkasii Laala. ati hin duune, mucaan ni jira. Mucaan ni jira, hin duune. Ani micama. Haramaa kiyya micama sana hin beeku. Dheengaddaan ijoolleen natti himte akkanaa ganda akkanaati. Garuu walitti dhiyoodhaas. Haa? Ijoolleetu dheengadda natti hime bara, jaarsi mica'oo sanii ijoollee Baaleetii warra akkanaatii gosa kanaa naan jedhanii natti himan. An gosa kanniinis olii gad oofuu hin beeku. Kalaas eegaan an jaaladhee natti himtanii an akkam godhuu danda'an jedhee. Mee an akkam godha duuba? Isiin maal isin jette? Erga guyyaa mana kiyya dubbattan somboota walitti dubbattanii. Gaaf tokko geemiitti ergattee narraa qabdu maa akkanan na laaftaa minaamin naan jette beekta. Maa yoo si ilaale maal rakkoo jira jennaan, laa ijaan akkanatti na laalinii naan jette. Ani garuu yeroon Akkamitti ilaalteen ati? seene Ati akkamitti ilaalteen? Akkanumatti isima laala beekta. Isima akkana laala, namni koomantii barreessee maal jedhaan hin argu. Achii kalas maana laalaa ooltanaan jette. Rifadheetiin koomantii dubbisuu eegale booda. Na sirreessite. Garuu hedduu natti boontee jirti bannaati. Ana osoo lakkoofsisii argadhee garuu akkan janaajjanuun hin beeka. Lakkoofsisii hin qabne malee mee naa kenni. Hai, Yoo ati maal akkas jaartii namaatii mucaan hin dhageessu ati sammuun siin hojjetu jaartii namaati bar. Saati maakii maa akkatti irraa na argita rabbi jedhi. Intee waa jaartii namaa namni akkamitti jechuun jaartii namaa jaalatuu ni danda'a? Garuu hin dandeessa, garuu hin danda'amu. Ayyaay. Jaarsi isii sinii fi ati firaa? Eh? Jaarsi isii duraan fuudhe sunii fi ati firooma qabdanii walitti? Warra soddaati. Warra soddaati kaa. Jaarsi keetii fi inni waliif fira ta'uu hin dhabu akkasitti. Ee, soddaadhan jeebar, soddaadha, warra soddaati, ganda soddaati. Mirga qabaa. Okay, jaartii namaa jaalachuu mirga qabaa? Rakkoodha wallaahi laata. Haadha shanee jaalatee mucaan kun, haadha shanee jaartii namaatiin hin hiikamne jaalatu mirga qabaa, guys? Si gaafataa jira. Itti dawwali. Itti dawwalii fidi deemi. Bilbila biraa qabdaa? Akkam guys, jaartii nama jaalatu mirga qabdee jaalachuu, garuu waa hin arkanne bar. Maaliif jennaan, yoo okay, namni tokko xalaaqamee jiraate maybe arkachuudhaaf carraa qabaachuu dandeessa. Garuu namni sun xalaaqamee hin jiraanne akkam isas sammuu keessanii kun ta'u bar. Yoo ka wali jiisee hiisisee yoo fudhate malee. Yoo boorrii akka Finfinnee keessatti mana jiisaa jirtu sanitti waa hunda yoo jijjiisee fudhate yaa maybe. Gaasa ittiin irraa na dhorgaa jirtan malee kun sirrii miti. Hmm? Kuni tokkichuu hin ta'u. Ee wallaahi. Ati shandaluufi? Yoo nasiiba na tolche shani. Ati Yoo ahaa nasiiba yaadota rabbiin na ati tolche. yaada ati gaa nama isii jaalattee osoo hin ta'in addunyaa irratti ammallee akka BBC fi maarreen zaggabame sanis zaggabamuu barbaaddeeti. Ma waa sanyiin kormaa hundi tokko gurbaan sun shan dhalcheef an shan dhalchuu danda'a? Isirraa ijaan dooktarri zeenaa gubbara dhagee. La la, kan hormaata dheeressuu danda'u sanyii kormaati malee sanyii dhalaatii miti. An nama barate nan gaafattu baadiyyaa jiraa garte malee. Bakka jijjiiri, yaada jijjiiri, akka haasa'u jijjiiriti. Bakka jaartii namaa. Hi. Salaam alaikum. Alaikum salam. Hi, sister. Hi. Hi, sister. From Somalia. You. Sister from Oromia. I'm Okay. Oromo. Oromo. Oromo, Oromo, Oromo Somali waswasi kartaa soma. You boy or sister? Sister. Ii Oromo Somali wasfuuli kartaa soma, sama isfuuli karto. Naam. Oromo Somali sama soma samayn karto. Aboo, maal jechu jira afani beektaa Somaaliffaa? Ma balaayo kugu dhici weysi Soomaalida iyo. Hey, hoyo, hoyo, hoyo. Okay. You hoyo. Okay. You hoyo. Adigu Hoyo. My wife, my wife. Si arrabsaa jira? Wallahi. Na arrabsaa jira? Ala waxa se walaashiis waa deg. Mee wallahi na arrabsee? Ah, beeku gaafan. Waayee afaan nu arrabsee jaanaayyee hin beeknuti. Yoo nu arrabsees hin beeknu waan nu jeetiti. Ati usteetuma maaliif dhaabbatta kaniin ani Ingiliffaa meeqa fideetti dubbatu jiru, sister kan hin jeena eessa callistee taa'isati. Ati waan takkaafuun taate Ingiliffa haasa. jaartii namaan jaalatin. Ingiliffa haasa, waan Ingiliffa ni beeka. Maa mataa Yaa hoqqatta. boosi. Ka Somaaliffaan 30 narra bu'e. Somaaliffaan 30. Hin arrabsine naan jaan ishee. Eh? Laa sin arrabsine. Ustee ta'e ati maqaaf qeeroodhaan ittiin dubbattu. Bakka hin galletti hin loltu bar qeerroon. Gurbaan hin deemu yoo nama. Usteetuma callisuu hin qabdu ture baraan intala Oromooti bar. Hai. Mahaddastamaa kaleessamaa naan ka jiru callee jettee ilaalu turte. Bayi bakka amma na aarsitee jirta. Amma hamaa kee irratti dawwalii fi hubannaati. Mucaan fi biyaan hin baasne bara. Aha. Nama soddaa keetiisi jaarsi kee ganda keenna nuuf kabajiisi sagalee naa ta'i kanas. Ooltu giiftii mana kana buute bilbilee yaamaan rakkoon hin jiru. Giiftiin sagaleen taama. Giiftii akkamitti itti guutan? Leevilii 17 akkamitti seente? Kama namni naa kenne abaaboo ijoollee naa kennite tana ijoollee irratti achi deebisee seene. Waan ajaa'ibaati bilbil taarika hojjette. Bakka qilleensi si fudhatee deemuu deemaati bakka nageetti. Ishii bakka abbaa taatala. Anilleen isin jaaladha wallaahi yaa Oromoo. Mustafa. Halo Mustafa. Mustafa. Hey Mustafa. Geemii taphadhuu caaltu geemii amma saa geemiiti midirsaa uummata wajji bohaaranii malee bareedduuti maal taate. Guys, Imraan ni beeytanii warroonni na hordoftan. Ni beeytaniini? Oh, nagarree maamiti. I'm so sorry, habibti. Hin argine. Maakii maaltu kan na buuse isaa boo? Haajadha haaja rakkooti argitee yaa jafarti. Follow godhaani viidiyoon hojjedha jeetiin tiyaatu jira. Shamara Oromoo as keessa jira argitee tiniin maa Jabaadha. qaba nu kan nu buuse. Jabaadha viidiyoo hojjedha. Ay. Follow godhaani. Ijoollee Oromoo as gaara Suudii keessatti shamarri karaa baddee waliigalatti karaa kanatti nama fuudhamne akkatti fuunennee qilee keessa gad buutee nama itti barbaadu jira nama isaanii. Eenyu kan na buute? Ifii gabbuuteeti qilee keessa yeneen naa thank you so much qilee keessa gabbuute mee. Achi jirti laa ijoolleen qilee san keessa jirti yaa'anii amma nama achi dhaqee argitee waatu dhahee achitti waa achi kadhee nama achi dhaqee fuudhamne. Eessa gama sammuu. Gaara Suudii ta'e gaara Suudii jechaa dhageette. Dhageetiin jireen. As keessatti takka warra Wallaggaatii takka warra Harargeetii mucattiin akkasitti amma akka rakkoo rakkoo jirra. Harargee keessa warra carcar ijoolleen carcar. Haaya. Mucattiin tun wallahi rakkoo keessa takka Oromoo tokkootti warri carcar keessa na dubbisaadhaan yaanii mucattiin osoo asiin taariba deemtu asi warra nama taariba nama oofu. Akkasitti mucattiin rakkoo guddaa keessa jirti banagaraachin laay. Duuba ati gama dhaabbattee viidiyoo waraabaa jirta malee micayyoo hin argine jechuudha bara. Mucayyoo maal hin argirre amma ijoolleetti ergee ani mucayyoo ijoolleetti ergee ijoollee fuudhuu dhaqan walii galatti. Okay, ati mudiira. Shabakaan achitti hin dalagu. Mudiira ati. Ee shabakaan achitti hin dalagu shabakaadhaaf ol bahe shabakaan dhokatan keessa hin dalagu agana beeksisuuf ol bahe. Okay, maal ta'anii kufan eenyu si hime eenyu tarkii sitti hime? Ani awwaala achi dhaqee argee yaanii shabakaan hin dalagu achitti dhoka keessatti. Izii achitti argite. Kanaafuu ijoolleen takka. Maal dandeenyee fuunaree kun gaara rabbi sitti mul'ataa mi waliigalatti ijoollee bira dhiisee ijoolleen bishaanii fi nyaata fiduu fixaranii. Ani immoo tana beeksisuuf argiteetiin carraan na godhee gastii kana seenee sila yookaan gastii itti banachuudha beekta. Akkana jiranii warri carcarii fi warri wallaggamu jettiin takka. Kanaafuu rabbi itti eegadhe dhume namni Oromoon dhumte waliigalatti akka rakkootti rakkoo guddaa jira. Warra carcar silaas carcari moo eessa qooyi? Haa dhumanii bakka nagatti. Kijiba. Bira dhaqeeti jee bar bira dhaqeeti san booda deebi'ee jee san booda nama ergeefi jaa. Kijibni hin barbaachisu isin galee attentionii harkachuudhaaf kijibuun hin barbaachisu. Dhugaa dubbachuu bareedaadha. Nin beekaanii. Yoo dhugaa taate suuraa isaanii fidii kottuu, viidiyoo isaanii fidii kottuu yoo kan miidhaman ta'e warri ijoolleen Suudii achi jiran waan danda'an haa godhaniif. Garuu ustanii kijiba miidiyaarra kijibuun bareedaa miti maaliif jennaan boru nama miidhameef sagalee dhooysuu ta'a isin galee. Maakii mucaan ni taphataa barii. Yaa dhugaa. Mee nama nu kofalchiisu nu galchina jechuun nama nu kofalchiistan. Haaloo. Wayye Maaki, salaamu alaikum. Viidiyoo banadhaa. Viidiyoo wayeete Huh? Hai jirta? Hayi maal taate miidiyaa irra jirtaa ol keessa? Kun mana maal si fakkaate? Hospitaala si fakkaate moo? Hayi maal ta'e? Dammoo baandiraa Ameerikaa uffatee rafa hirriba laxa. Bahi mee baga baate. Taa haasoo agsee seenta maal taatan itti yaa uummata. Warri yaabeelloo jirtan ibsaa yaabeelloo jira. Dhaqaa suuraa waliifaa dhaqaa akka na jaalattanillee itti naa himaa. Shugguxiillee ni jaalannaa ni jaati warri na deeggartan dhaqaa yaabeelloo Boorana jira. Abbaan manaa koo Boorana jira. Uffata Booranaa uwwisaa. Maakush jirta? Haaloo jira akkam viidiyoo banadhaa kaa. Jirta Maakush Maakush teenya jabdu. Jira wallaahi alhamdulillah rabbil alamin. Akkamire? Nagaa. Fayyaadha fayyaadha akkamati? Nagaa wallaahi alhamdulillah. Baga jiraatte. Ay warra gamanti. Atillee baga jiraatte akkam nagaa? Galata Rabbi. Ay seetoon koo biraa baraanis takka takka. Maa inni? Arabuma. Akkamire Kairoon? Kaayiroon bareeddu. An kan hin jiru. Maaltu jira wanta haaraa? Wanti haaroo ammaa sumaan jiru wanti haaroo inni gaangistar na kan dee. Sodaadhes. Maal jechuudha? Gaangistar jechuun? Jechuun gaangistarri gaangistara haa waan biraa maaltu jira? Jechuun giseen si laalu ati booksanyaa wayiiti moo akkamii moo gaama akkamii? Anan beektu ati qoy. Ani moo. Eh. Yaa Kana doota kaan hin garree. Si yaadadhee sin beeka nagiyaa. Nagaadha. Fayyaa Ana garree nama takka? jirtaati. Ara sin beeka ati akkam. Maakii muudii qabattaati? Muudii qabachaa. Ara muudii qabachaa hin jiru ani. Silkiin narra bilbilame dhugaa eessa jirta? Finfinnee jirtaa? Dirree Dhawaa. Okay, akka biraa nagayaami? Nagaa galata rabbi. Baga nagaa taate dhaamsa yoo qabaatte dhaamsa uummataa dabarsitu. Dhaamsa maaliif badde ati qoy miidiyaarra? Ati nama jabduudha. Amma deebi'ee bar kunoo ergan deebi'ee amma torbaan 2 akkana ta'e torbaan takka ta'een jira. Torbaan takka. Mana doktoraa siliitti koo wal garree turre kana dura mana siliin gala waggaa tokko tokko. Okay, gastiirra. Yaa. Keyroo dhufaan jira ammaa jaalalleen achi qaba. Waaw, masha Allah. Yoom dhufuu deemta? Eessa jirti? Maatii jiraatti jaalalleen ta'e? Keyroo jirti. Poolisiin nama zabbaxaa jirti xiqqishoo oobsiiti kottu amman dhufini. Sitti himne? Maal jechuudha? Ani foolisii miti koo. Way maal ta'e gurbaan afaan Oromoon beeku waan akkas hin jenne. Xiqqishoo mushkilaa jira kaayiroo keessaa xiqqishoo turii kottu jaartii tee siin hin jenne hiisiin jee. Yaa rakkoo jira jennee xiqqoo nageen hin jiru jenne. Innaa fooloo godhaa jinis. Waliin isii wajji bashannanuu dandeessu olii gad deemuu dandeessu jechuu fedheeti. Amma kan isin jiru Ayyee. Ati nama jabduu turtee qabsoo maaliif dhiiste qoy? Qabsoo yoomin dhiise hin dhiisne. Amma gaara maaltu jira ree hundi callisanii kophaa iyyuu hin qabu jeetuma callise kaa. Innaa amma sirroo hin eebarra ammatis bakka gali amma Addis Ababatti gali kottuu Finfinnee galta. Ee filannoo na filadhaa kaa. Filannoon gaggeeffamuu deemte anis na filadhaa yoon qabalee illee bulchee yoon qabalee xiqqoo takka illee bulchee. Harargetti dura buutu si goona. Wow! Thank you so much wallahi arkitanii ani ijoollee harargee kun na jaalatti bar tokko tokko na arrabsa malee. Thank you so much. Miidhamuu hin qabdu. Ayi. Innaa titakkiin koo haaraa waan ta'eef fooloo godhaa jimmee faamilii kee kanaaf. Hayyee guys follow godhaa fi hunda keessanuu follow godhaa. Ummanni maal ta'e hofli jira. Ummata dubbisime ummanni kun itti tolte na fakkaata giseen akka laalu. Itti dubbadhu ummatatti. Nama 1900tu Ispoortii jira. namni hojjetu mana kee galee hin beeku takka. Mana kiyyamoo aranii galaa hedduu galaa. Ati badoo wajjin badoo bar wajji guddanne naaf hiriyaa turre duri. Okay. Saahiba kee ture? Abroo addaagidha. Yaa garee jiru. Yaa bareeda. Akka biraa nagayaami? Alhamdulillah. Baga nagayaa Ibsaan nagaa qabaa? Nagaa qaba yaa alhamdulillah. Ibsaa baay'een jaaladha bara wallahi laazim. Salaamu alaikum. Wala dirree dhawaanii dhufa ishii wal harkiin. Inshallah dirree dhawaan keenya kootu. Dirree dhawaatti makataa nana dirree dhawaatti ana amma namni aangoo qabu ana aangoo guddoodha. Oh my goodness. Aangoo maalii qabda? Maashaallah aangoon maali inni? Niin cabsa nama si tuqe. Naatu eegaa jira dirree dhawaa. Kunoo gaangistaraa kan siin jee kanaa miree kun tan amma naa deebistee bar. Haa? Gaangistara jechuun maal jechuudha naan galle koo. Cabsuu, baqeessuu, ofirraa nama ittisuu, abbaa humnaa. Ara abbaa humnaa rabbi lakki abbaa humnaatii miti garuu. Yaa'u kana dura nama meeqa cabsitee ni beekta? Nama hin cabsine takkaa maaki. Booksii nama dhoyitee ni beekta? Hin dhoyne wallahi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa? Fayya alhamdulillah. Baga nagaa jiraattan makkii. Baga nagaa taatan. Guys, Yasminii galchi mee. Yaasmiin tabisiin mee? Isii kayroo saniin seeba isii miti bakka. Oh, Yaasmii moo? Yaasmiin miti. Mu'aaz akkam? Nagaa makii akkamati? Nagaa. Beeddoo akkam jirta? Viidiyoo kiyya dhaqaati mee riipoost koppi linkii godhaa hundi keessanuu. Maakiin nama miskiina, by the way. Miskiinummaa qabdi, gara laaftiidha. Yeah, thank you so much, galatoom. Hin sodaatin. Maal na Yaa sodaachisa? Maakii, oduu sitti buusee. Qoy, nama Maakii 2000 maal jechuun bara nama waltajjii takkaa bara. Akkamitti hin haasofne? Akka tiibiitti akka hin cufamee taa'uu feete moo akka firija, akka xallaajaa cuftee baasonni cufamee akka hin taa'u feete? Gudii bara. Hin haasa'u, haasa'uun qabaa bara. Duraanuu namni haasawaan na bare miidiyaa kanarratti. Yoom takkaa callisee beeka isa nin iyyafaadha sagalee ol fuudhee duraan waan amma xiqqisho biyyi xiqqoo nagaa taateef malee osoo argitan osoo ani iyyuu giseen ani iyyuu faan argine isin. Kan piroofaayila irra jiru sihi. Yaa ane. Okay. Ani makalaakiyaadha. Ayyee, baga nagaan dhufte. Qoy, follow walii qabnaami? Kunoo follow si deebisee hin jira. Follow si godhee jira si jammarre turteen si godhee bara. Anillee si deebisee hin jira. Gaafan biyya dhufe woomaafuu. Yaa nagee Follow wal deebistu malee gaafannaa. ati. Si deebisee hin jira kunoo, wallaahi amma. Argitee? Ibsa akka walitti qabna follow bar gaaf tokko gaafa wantinaa tokko na dura darbe wal garra jee gaafa Itoophiyaa gale tokko. Yaa amma Itoophiyaa jira, wal argitan, direellee hin dhufa waan ta'eef. Amma Keeniyaa jira ko. Keeniyaa dheengadda abbaaf difaa bira argina ture. Haajaa wayiitiif, haajaadhaaf deemee hojii wayiitii fi amma immoo Yaabeelloo jira. Boorana, warri Boorana jirtanii. Gad kottu jinga, gara dirdhaa kottu jinga. Ni dhufa, ni dhufa. Dirree Dhawaa ni Makii dhufa. Follow naa deebisanallee. Dirree Dhawaa hin dhaqaa, biyyoota Harargee ni dhaqaa. Bikka amma dura hin dheenye hin dhaqa gaa isaa yaa. Dhaquu qaba ko, namni jaalatamaadha. Yaa. Nama nagaati, Oromiyaan nama tuni qulqulluu nama. Oromiyaan tuni bal'oodha, isinii galee deddeemee ilaaluu qaba. Wallahi Oromiyaan hedduudha, namni hedduudha isa jaalata. Bareeda. Atis kootu gaa akkasumatti maaf hin dhuftu ati qoy kheyroodha. Ani biyya galuu waan na hin taaneef asirraa galuu hin danda'u si galee. Saniif. Maaliif? Yoon gale achumatti hafa, gaasitti deebi'uu hin danda'u. Ani immoo asitti Biyya biraa deemta, kheyroo maal goote maratte? Ani Faransaay immoo deemta. Achumatti hafuun fedhu. Itoophiyaan achi itti hafuudhaaf bareedduu miti, arsii ari'a uummanni nu yoo itti hafte. Makiin Faransi dhufuu qabdi malee Itoophiyaa maal Si gashinaati. Magaalaa xiqqoo si gashina, magaalaa xiqqoo takka Awwadaay galta. Hai. Awwadaay biyya gootaa, yartuu fi gantuu akkam goggootaa maqaa qabdi, by the way. Yaa. Siin malte isiin achi teessa, achitti mana wayii tokko sii kennani bakka. Mana Biroo, moo Awwadaa keessatti mana naa wallaahi jeemee manni naa mana naa kana kennani. Ni kenna, maaf hin kennine? Sii gaafanna miti. Qabsoo Inni naa jechuudha waggaa. gaafadhu keessaan naa himime. Haa, akkas taanaan amma galaa. Garuu Adaamatti bareedaa wayyu Awwadaa irratti, Awwadaa irra. Finfinnee. Adaamarra Awwadaami wayya. ምክንያቱም Finfinnee, beekumsa qabdi Finfinnee. maa Awwadaayin baay'ee guddattee jirti. Dheengadda kalee isa hoggaan keessa ba'ee ilaalu arra bismillah. Baay'ee guddatte Awwadaayin. Awwadaa yoo waan takka waan takka Oromoo waan takka taate dhukaasa waa dhukaasaniiti gaa beektee silaa bikkuma dhukaasa jiddurra bikkuma xiqqisho nagiya qabu osoo hin taa'e wayyu jechumaaf bar. Wanti akkasii hin jiru amma dur, wanti akkasii hin jiru, ati waan dura oofaa jirta ko. Yoo ta'ee hoon beekamu yoo waa ta'ee hoo. Maal ta'u? Yoo rakkoo wayii uumamtee hoo, fakkeenyaaf akkuma tasaa. Rakkoon uumamtee jirti fakkeenyaaf. Rakkoon gaa addunyaarraa hanqa jiru numa uumamtii miree. Namni Oromoo qabsaa'e akkamitti Itoophiyaa keessa jiraachuu danda'a jammar? Akkam? Maaliif? Anti ati biyya hin gal. Aan diyaaspooraa ta'e biyya galuu fedha. Akkuma itti biyya araba irraa galuu hin barbaadu. Hai. Warri biyyaa yoo diyaaspooraa taate malee namni si kabaju hin jiru. Wallaahi dhuga kiyya bara. Gaafa diyaaspooraa taate. Na dhageessitti himaa. Waan duratti dubbachaa jirta, ammaati teessee qabsaa'uu dandeessa. Finfinnee teessee qabsaa'uu dandeessa amma. Yaa, mashaallah, wallahi waan ajaa'iba, biyyi guddattee jirti akkana taanaan. Ofitti amantummaa qabaatte jennaan. Yaa. Awwadaa yaa bareeddu awwadaa. Hin dhayne gin akkumatti gusee yaadu. Suuraa tee takka tureetiin bar boksanyaa turte callaa faa wajjin ati. Ani moo yaa xiqqoo numa yaala'e. Ushuu barattee qoy. Lakki. Humaan baranne akkumatti yaala mana keessatti. Jabduu turtee bar. Turtee bar maa itti ammallee jabduudhaani. Hay. Maali turtee bar akka waan waatee ammallee jabduudha malee. Amma ispoortii hojjechuu dandeesse yeroo tokko tokko sin daangessu ispoortiin basaliyya xeenaa keetiif illee bareedaadha. Qaama keetiidhaaf minaamini bakka ni jiraami. Oromoo tana turtee bar naan jaana wallahi. Aboo lakkii dhiisi akkas naan hin jeeni. Ispoortii maal dalagu turte ati? Kaaraatee, wushuu, teekwaandoo, ayiteef minaamin maal dalagu turte? Aan ushuun ture. Daanii fudhattee jirtaa? Moo gurraacha qabda? Gurraachaan qaba ganaadha. Adda mureen ture 2008. Okay. Ay bareeda. Adaamaa galii. Mu'aaz dubbadhu haamaa callistee callisee mucaan namaa. Isin taasaa jiraataniif. Eessa jirta Mu'aaz? An Neezerlaand jira makee. Okay. Baandiraa tanaan hin gartuu bakka inni jiru laa. Baandiraan tun ta'ee isaati maaki. Akkam? Duuba. Mo'aaz Alaabaa. fillafiitti teertu tana fillafiitti. Alaabaa. Alaabaa teenya. Ta gubbaa teenna miire. Tana jedha inni ta waannaa tana jedha. Waan akkasiiti wallaahi. Yaa. Fooloo 1000 galchaa jiin sirraa hin bu'a maaki. Viidiyoo maa hin hojjenne ati viidiyoolee yoo viidiyoo hojjette faa namni fooloo siif godha. Viidiyoo hojjechuu dhiiseera madeen. Viidiyoo hojjechuun natti hin tolu balleessaan jira kan hojjedheewu. Tiktok ana elaa gubate. No balleessin viidiyoo hojjedhu sii guddata akkaawuntiin amma sii guddata amma 10,000 seentaa. Ayaa. Fooloo ana godhanii. Fooloo naa godhanii kazaa beeksisa wayiin hojjedha kana booda. Fooloo godhaanii faamilii. Ay maakii teenya. Maakiin koo bakka osuma nuti nama jabduudha maakii qofa qabna jennee nu badde bakka badde waan isii dhabamsee wallaahi waa. Way. Aboon hin jira maal taateetiin hin jira bar. Deebitee jechuudha amma. Deebi'ee hin jira wallaahi. By the way miidiyaa kanarra namni sirriitti eegu jechuudha namni aslii baay'een jaaladhaan by the way wallaahi raajii. Okay. Asliin garaan isaa keessa qulqulluudha. Aslii bakka ani jiraa miti. Sirriidha. Asuun hin dhufa galgalan hin dhufa. Laayivii amman hin dhufa qoy. Ishoo biizii ta'eeti. Haayyee bakka hin badinaa manni kana dhufu isinitti haa baratu ishii. Ayyee makeesse waaqa. Ayya jabduu. Haayyee nagaatti. Okay. Ijoolleen dirree yaa ijoolleen dirree ijoollee jaalate gaafa ibsaan dirree dhawaa dhufe haalawaa bikka baqlawaa geessaan ishii gaayis tolee abuna oowwee. Ijoolleen dirree jirtu. Bikka inni natti himaanaa itti isinii himaa keessaan biyya inni akka deemu barbaaddan. Harargee keessa. Haramayaa. Haramaayaa yaa. Bishaan biyya tiyya. Bishaan biyya koo. Haramaayaa Haramaayaa. Gaara mul'ataa yaa gaara isiniif ja'a gaara mul'ataa. Yaa gaara mul'ataa yaa gaara hurree qabu yaa gaara hurree qabu ammaan dhaqee arkee soddaa kabajaa qabu ollaa darajaa qabu soddaa kabajaa qabu ollaa darajaa qabu jaan gaara mul'ataa. Baddeessaa ማ የፍቅር ሀገር ናት። በዴሳ ብየ ጃለላ በዴሳ ብየ ጃለላ 02 ብየ ጃለላ I love you Baddeessaa hedduun jaaladha Baddeessaa nin dhufa dammoo gaafan dhufe nin dhufa. Way machaaraan balloodha way manni keessan eessa? Ani Galamsoo dhaqee jira ni beektanii wanti martial artiidhaan hin dhaqee Galamsoo. Das jaa Galamsoon illeen biyya bareedu takka jaalala qabanii ijoolleen isii dammoo hedduu babbareeddi. Martial artiidhaan hin dhaqe. Baddeessaan biyya haadha kootii taasisan. Wal argii ni beektanii wal argii Baddeessaan tokkuma yaa ummaan tiyya biyya warra wal argiiti. Wal argiif Baddeessaan dammoo tokkuma wal mamaddiidha. Dadaroo. Dadar moo dadarillee hin bareeddu hin dhayne kaan hin dhayne garuu. Amma gaafan deebi'e carraa bikka hunda deemuun qaba. Gaardiidhaan malee hin deemu by the way. Ani gaardii malee hin deemu guys. naa amanaa። በጋርድ ነው የሚሄደው። እንዴ ሀይ maal taatan? Isinittiin qoosashi gaardiin maal godha uummata Oromoo keessaa aslan maaltu waan godha qeerroo fi qarreen osoo jirtu so ማን ነው የሚነካኝ? እኔ ሽጉጢ ማን ነው የሚነካኝ? Dhageeffadha eessa bookee xiqqoo illee fira qabaan aboo firri kiyya by the way guys, wallahi wabilla an fira biyyan hin qabne keessaa hin qabu. Amma waan isin kijibu isin fakkaatami wallahi Wallaggaa eessuma kiyyaa jira. Isin galii jaartiin isaa warra Wallaggaati ilmaan hedduu qabanii Wallaggaarraa. Isa biyya hedduurraan fira qabaan wallahi nama fira baay'ee nuti bar fira baxaami baay'adhaan. Baddeessaa Galamsoorraa Machaaraarraa biyya hedduurraan fira qaba. Saniif maakii orroo godhadhee deema argitanii. Bishooftuu koottuu. Gaafa Itoophiyaa dhufe nabba barreessa acha kottu as kottu naan jette ani nu dhufa. Ijoollee.